Karamanni bagadaisa Lageen kalmasa jajjabeessa Taa'een seenaa saba barreessa Taa'een seenaa saba barreessa Waarii ogbarruu Waarii ogbarruu Gurratti mi'aawa yaa'an sagalee kee cirracha bishaanii baay'inni jecha kee Qindeeffannoon as keessatti kaafaman hojiiwwan ogbarruu isiniif dhiyeessu. Waarii ogbarruu Waarii ogbarruu Afaan Oromoo hundee Oromummaa Afaan Oromoo hundee Oromummaa Durseen nagaa isin gaafadha. Akkam jirtu hordoftootni Kurbaatiyuu dhaggeeffattootni Waarii ogbarruu. Ogummaan barruu har'a isiniif qabadheen barreessee qindeessee isiniif dhiheesse seenaa dhugaa irratti kan hundaa'e qofaa osoo hin taane guutummaa guutuutti seenaa dhugaa ta'edha. Ani immoo akka mi'aawatti godheen gara keessanitti qaqqabsiiseera. Maqaan namoota seenaa kana keessa jiraniis akkuma jirutti kan fudhatame malee hin jijjiiramne. Ana duukaa bu'aa chaanaalii koo Kurbaatiyuu subscribe gochuu akka hin daganne nama jaallattan biraanis gahaa. Amma gara seenichaatti. Lubbuu harmee koorraa na fuudhanii iddoo ho'ii fi daa'imman baay'ee akka koo jiran gidduu na kaa'uun isaanii naaf hin galle. Gaafa intalli isheen wayyaa adii uffatte harmee koorraa na butte dhukkubsatteetti naan jettee ture. Ani ofii koo nagaadha. Dhukkubni tokkoyyuu natti hin dhagahamu. Kan dhukkuba natti ta'uuf jedhu isa isheen haadha wayyaa adii sun harma haadha koorraa aannan fiddee dhuftudha. Ani kanin yaade harma haadha koo afaaniin qabadhee osoo foolii ishee funyaaniin suufuu hodhuudha. Yoona kana harmeen koo na yaaddeetti ta'a. Asii maalan godhaani waciti daa'imman warra kaanii anaan boqonnaa na dhowwatee boo'inaan jedhe. Dhaladhee guyyaa 2 guutuu boqonnaa hin arganne. Haala kanaanoo guddadhees boqonnaa waan hin argadhu natti hin fakkaatu. Ani dhukkubsattiitta jedhameen kutaa ho'aa kana ergan dhufee daa'imman as keessa jiran hundi rakkina mataa isaanii qabu jechuudha. Daa'imii inni fuuldura koo jirummoo boo'ee hin fixu. Gaafanni iyya keessaa fuudhu shamarran wayyaa adii uffatan fiigaa dhufu. Akkamittiinan ibsaaf maal jedheen hubachiisaan. Daa'imni na bukkee jirtummoo sagalee dhageessisuu didnaan fidanii as kaa'uu isaanii yommuu warri wayyaa adii sun odeessan dhagaheera. Isa qarqararra jiruuf immoo waan akka finyoo keessaan bishaantu cobaaf. Ana duwwaadhaa laata kan kutaa ho'u kana keessa fayyaa qabeessi. Ala fuuldura balbala kutaa ho'u kanaa sagaleen natti dhagahama. Mucaan koo fayyaadha. Waayyuu hin taane isintu dhukkubsatte jettanii na harkaa bute malee. Eenyu laata kan akkasitti iyyu? Waan ansiif godhu hin qabu. Kaleessa awwaalleerra. Eenyu laata kan awwaalame? Turtii xiqqoo booda intalli haadha wayyaa adii aariidhaan dhiibamtee gara kutaa ho'u kana keessa seente. Afaan isheetti waa haguuggatteetti. Harka ishee irratti wanta qabatte gara gurra isheetti gochuun dudubbachuu immoo jalqabde. Namichi waati mucaa maraattee nu fixxee oolte. Kunoo amma kana waardiyyaatu dirqamaan dallaa gadhiisise. Abbaan manaa maneera isheetu dide malee. Kana booda ani fi haati manaa isaa weedduu birraatuun waggaa 5 oliif waliin jiraataniiru. Mannii fi qe'een isaanii kan guutee irraa hafedha. Abbaan manaa fi haati manaa sooressa warra bacarraqaadha. Jireenya isaanii gidduudha wanti hir'ate firii gaa'ela isaaniiti. Dhala hin godhanne waan baay'ee wal jaallataniifis rakkinni kun kan eenyu akka ta'e baruuf yaalamuu hin fedhan. Abbaan rakkina kanaa yoo barame jaalalli isaanii kan boora'u isaanitti fakkaata. Qophummaa isaanii kana balleessuuf daa'ima guddifatan erga barbaacha jalqabanii waggaa 1 dabarsaniiru. Tasfaan akka falaatti kan fudhate haasaa hiriyyaan isaa tokko isaaf kaasedha. Magaala maqaan isaa hin caqasamne kana keessatti narsootnii fi dooktarootni naamusa hojii isaanii ofirraa baasanii darbatan baay'ee muraasni daa'ima reefuu dhalatan gara kutaa ho'aa daa'imman keessa kaa'aman kaa'uun warra daa'imaatiin immoo akka lubbuun daa'imaa darbe itti himanii amansiisanii booda dabarsanii nama daa'ima guddifachuu barbaadu biraaf qarshii lakkaa'anii hin fixneen icciitii eegameen gurguru. Hiriyyaan Tasfaas namoota kana godhan wajjin isa wal quunnamsiiseera. Akka walii galtee isaaniittis guyyaan Tasfaan qarshii isaa lubbuu namaan jijjiiru har'a.
qarshiin lubbuu ni bitaayi. Qarshiitu nama ajajuu qabamoo namatu qarshii ajaja? Namootni baay'een dur seenaan ilma namaa erga jalqabee kaasee qabeenyaaf jedhanii lubbuu isa qabeenyaan hin madaalamne balleessaa turan. Yeroo ammaas qarshiif jecha namootni lubbuu wal balleessu. Qarshiif jecha daba wal irratti hojjetu. Qarshiin lubbuu balleessu ammammoo lubbuu bituus jalqabeera. Namatu qarshii ajajamoo qarshiitu nama ajajaa jira? Yeroo ammaa kana waqtii seenaa kana dhagahaa jirtanitti qarshiin meeqa dabarsee meeqaaf dabarseera. Akkuma sila narsittiin Tasfaa wajjin bilbilaan haasaan ajaja of eeggannoon guutamuu qabu dabarsiteettiif. Narsittiin kutaa qullaa ta'e qopheessiteetti. Kutaan qullaa kun immoo kan haati manaa Tasfaa weedduun akka nama dhukkubsatee taatee keessa boqottudha. Achitti wal jijjiirraan qarshii fi lubbuu umurii guyyaa lamaanii raawwata. Haala kanaanis gochaa wixiname kana raawwachuuf Tasfaan qarshii, weedduun immoo dhukkubsattuu fakkaachuuf of qopheessaa jirti. Weedduuf Tasfaan hin milkaa'uu laata? Abjuun mucaa argachuuf abjuchaa turan ni dhugoomaa laata? Manni isaanii iyya mucaa dhabuun qorre ho'a iyya mucaan ni guutamaa laata? Humni qarshii indeesse akka duute itti himameen booda imimmaan ishee lolaasaa iyyaan mooraa hospitaala maqaansaa hin caqasamne kana luka tokkoon dhaabdee humna waardiyyaatiin ture akka isheen mooricha gadhiistu kan taasifamte. Gadda garmalee kanaanis dhiigni ishee baay'inaan dhangala'e. Abbaan manaa ishee Waaqshum ofitti ishee hirkisee qabee ala qabbana jala ishee teessise. Akka isheen aara galfattee gara mana ciisichaa deemtee boqottuuf osoo hin taane yoo danda'ame konkolaataan argamee gara baadiyyaa dhufanitti deebi'uuf. Asii firataanaan hin qaban, qarshiin qabanis baay'ee haphateera. Qabbana manaa jala teessees Yaneenesh obsuu dadhabde. Imimmaan ishee akka bokkaa ija ishee keessaa roobsiti. Abbaan manaa ishee Waaqshum sossobuu hin dhiisne. Ishee mararfata. Dhala ofii haala shakkii namatti uumuun dhabuu mitiitii dhalli ofii osoo hin quufiin of biratti lubbuun darbuyyuu dhiiga nama boosisa. Isa Yaneenesh hollachaa boossu ga'eessi konkolaataa manaa oofaa isaan bira darbaa jiru argee isaanitti deebi'uun maal akka taatee boossu abbaa manaa ishee gaafate. Waaqshumis tokko lamaan waan isaan irra ga'e itti hime. Yaneeneshis dabalataan osoo boossu mucaan kee dhukkubsatteetti jedhanii na harkaa fuudhanii achumaan hambisani jettee dubbatte. Isin asii fira hin qabdanii yookaan nama beektan jedhee ga'eessi konkolaataa keessaa bu'ee isaan bira jiru Waaqshumiin gaafate. Waaqshumis firas ta'e nama beekan akka hin qabnee fi da'umsaaf qofaasaa akka ishee fide itti hime. Abbaan manaa fi haati manaa kun namicha ga'eessa kanaan garaa isaa nyaatan. Baay'ee gaddes. Gara mana isaa dhaqanii akka boqotanis gaaffii dhiyeesseef. Silaa hunda miti hamaan. Kan garaan isaa dhagaa kan dhukkubni namaa isaaf tapha fakkaatu hunda miti. Uumaan warra akka ga'eessa kanaa kan uume akka isaan mi'eessituu jireenyaa ta'aniifidha. Yoo mana poolisii beekta ta'e dura achi nageessi. Jetteen Yaneenesh ga'eessichaan kan isheen yaadde kana hin yaadiin hafuusaa ajaa'ibsiifate. Daa'ima kee dhabuun si shakkisiisa taanaan fala filmaata hin qabnedha jedhee Waaqshum wajjin wal gargaaruun Yaneeneshiin konkolaataasaa bultii ho'ifatanii firii bultii ofii arguun ijoollee horachuun gammachuu uumaan uumama isaa namaaf kan gonfachiisedha. Gammachuun hedduunis kan kana booda jiru malee kan dursu miti. Gammachuu ofii immoo uumama uumaan uume qarshiin bitanii argachuu yaaluun garuu daangaa darbuun seera uumamaa cabsuudha. Karaa haatii fi abbaan mucaa hin beekneen dhala namaa kan ofii gochuun hidda dhala sanaa kutuudha. Karaa beekamtii qabuun dhala namaa akka ofiitti guddifachuun kan jajjabeeffamu ta'us inni sun garuu lubbuu dhala namaa irratti fedha mataa ofii raawwachuudha. Yeroo ammaa garuu qarshiin lubbuu caalee addunyaan keenya dogoggora dhiifama hin qabne kana keessummeessaa jirti. Weedduun dhukkubsattuu wal'aanamtuu fakkaattee Tasfaan immoo nama ishee dhukkubsachiisu fakkaachuun haala dursa karaa narsoota hojii icciitii kana doktara tokko wajjin hojjetaniin isaaniif mijateen kutaa itti ciisanii wal'aanaman kan seenan narsootuma kana wajjin ture. Daa'imni nama jedhamtee waamamuuf hin geenye kichuun kun osoo hin dhukkubsatiin dhukkubsatte jedhamuun kutaa ho'aa daa'imman itti yaalaman kan seensifamte. Amma immoo kan namoota kana gidduutti argamte maaliif akka ta'e isheef galaa laata? Har'a guyyaa itti fuftuu sanyii ishee itti dhabdu ta'uu osoo beektee maal jettii laata?
haqni isaa lubbuun kichuu kun dhalli marartuu kun nama hubachuu dandeessu ta'uu dhiisuu isheeti. Nama jedhamanii waamamuuf of beekuun barbaachisaadha. Nama beekuunis akkasuma dogoggoruun, gammaduun, jaallachuun, jibbuun, gaarii ta'uun, gadhee ta'uun, gubachuun, mannaaguun, sodaachuun, gootamuun mallattoo namummaati. Lubbuun kichuu taate kun umurii ishee guyyaa lamaa kana gidduutti akkamiin kana hubachuu dandeessi? Ofii isheeyyuu qaama ishee keessaa isa tokko to'achuu kan hin dandeenyedha. Hanga karaa namummaa jalqabdutti. Kuticha keessa lubbuu kichuu taateen alatti shamarran narsii ta'an lamaan ala Tasfaa fi Weedduutu jira. Weedduun bakka teessuu kaatee mucaa uffata furdaan maramtee jirtu sireerraa kaastee hammattee baatte. Battaluma kanatti narsiin ishee gabaabduu qalloo taate mucaa Weedduun baatte harkaa butte. Dursa kan waliin jenne raawwanna. Dubbiin keenya yoom xumurameetidha kan akkas jarjartu. Laadhaa isiniif kennama jettee mucaa sireerra ciibsite. Qarshii amma jettan finneerra jedhe Tasfaan. Meeqa fiddan? Isuma isin nuun jettan. Maarree meeqanni? 600. Akkas miti waliin galteen keenya. Yoo durba taate 700, yoo dhiira ta'e immoo 600 waliin jennee ture. Akkuma argitan kan fudhachuuf jettan immoo durbadha. Tasfaan durba ta'uu ishee adda baafachuuf gara lubbuu kichuu kanaa dhaqee ilaale. Maal taate namichoo qorra dhoofsista? Jette narsittiin kan biroo. Qarshiin Tasfaan feestaala guddaa jalatti irra keessaan wayyaa itti guutee qabate qarshii 600 qofaadha. Isa hafe bor akka itti guutu yommuu itti himu narsoota lamaan duukaa walii galuu dadhaban. Bor guyyaa dhufu ta'uunsaa kan hin mirkanoofnedha. Yoo dhufes maal akka nutti fidee dhufu beekna. Guyyaan jiru har'a. Jette narsiin ishee tokko. Waanuma fedheefuu qarshicha fidiitii dooktara agarsiifna. Yoo inni eeyyame walii galteen keenya ni raawwataa, bor qarshii isa hafe itti guuttaa jechuudha. Jette narsiin isheen gabaabduu qalloo. Tasfaa fi Weedduunis wal gargaaranii qarshicha lakkaa'anii itti kennan. Narsiin ishee tokkos qarshicha wayyaa taa'umsarra taa'e. Hospitaalichaa seenan. Yeneenish dirqama deemti malee foonii fi lafeen ishee wal gadhiisuuf jedha. Kallattiiwumaan gara kutaa bulchaa hospitaalichaa seenan. Dhimma isaas dabareedhaan itti himan. Bulchaan hospitaalichaa hin rifate. Gonkumaa wanta ta'uu hin dandeenyee fi daa'imni lubbuun ishee darbe akka hin jirres qabsiisee itti hime. Narsoota daa'imni waggaariif Yeneenish lubbuun ishee akka darbe itti himan mallattoo itti himameen erga adda baafatee booda ofitti waamsise. Narsootni lamaan sun akka waamamaniin kutaa bulchaa hospitaalichaa seenanii dhaabbatan. Waggaariif Yeneenishiin poolisoota lama wajjin yommuu argan keessi isaanii ni rifate. Sodaadhaan guutaman. Waa'ee deessuu kanaa kan hin dhagahe maalinni jedhee bulchaan hospitaalichaa dheeraa furdaa ta'e sagalee sodaachisuun lamaan isaaniif gaaffii dhiyeesse. Narsiin ishee furdoo rifeensa dheeraa wanti uumame hundi dogoggoraan akka uumamee fi walfakkaachuu maqaadhaan akka ta'e ibsitee mucaan Yeneenishii fi waggaarii lubbuudhaan akka jirtuu fi kan miidhame daa'ima biraa ta'uu ibsitee kutaa Tasfaa fi Weedduun jiran dhaqxee daa'ima kichuu sana fiduu deemte. Yeroo kanatti Tasfaa fi Weedduun daa'ima kana fudhatanii galuuf qophaa'aa turan. Kuticha bantee itti seentee icciitii qabatan kana poolisiin bira ga'uuf akka jedhu itti himteen booda waliigalteen isaanii akka hafuu qabu ibsitee fi qarshii isaanii deebistee mucaa qabattee gara kutaa bulchaa hospitaalaatti deebite. Akkuma narsittiin mucaa qabattee ol seenteen Yeneenish gammachuu ibsamuu hin dandeenyeen guutamtee daa'ima ishee harkaa fudhatte. Harmas kenniteef. Foon walirraa fagaatetu walitti deebi'e. Poolisichi isa narsittiin daa'ima biraatu miidhame jettee yaadatee narsittiidhaan iddootti daa'imni kun awwaalame akka isheen itti agarsiistu gaafateen. Narsittiin gaaffii isheen hin yaadne keessummeessaa jirti. Tibbana kana keessa hospitaalicha keessatti dhalatee osoo hin turiin daa'imni lubbuun isaa darbe hin jiru. Eenyutu boqochiise jetti. Eessa jettee itti agarsiifte? Lakki kan boqotee hin jiru jettee naasuuf ariitiidhaan. Bulchaan hospitaalichaa sila daa'ima mucaa nama biraatu miidhame jettee dubbattee ture. Ofii daa'ima kana eessaa fiddee dhuftee? Dogoggorri uumamuu danda'a. Garuu wanti ati haasofte kan wal madaalu miti, kan wal dhahudha jedheen. Poolisiin inni tokko itti fufuun qorannoo kan biraaf gara waajjira poolisiitti fudhatee akka deemu bulchaa hospitaalichaa beeksisuun narsoota lamaan sana poolisootni lamaan gara waajjira poolisiitti fudhatanii deeman. Dubbiin duuba lubbuu kichuu sanaa ture bira gahamuunsaa kan hin hafnedha. Yommus garuu toora yakkaa kanarra kan diriiran hundi sassaabamanii gatii hojii isaanii argatu. Yeneenishii fi waggaariin dadhabbiin garuu immoo gammachuun
dhala isaanii kichuu taate kana fudhatanii yeroo mooraa hospitaalichaa bahan ga'eessi isaan gargaaressuun balbala konkolaataa saabanee fi eegaa ture. Fudhatee gara mana isaa geessee isaan boqochiisuuf hamaan hin badu gaariin garuu hin dhibiin. Subscribe, share, like, comment godhaa. Qophiiwwan mimmi'aawoo ta'anis Kurbaa Tube irraa isin qaqqabu nagaatti. Qindeeffannoon as keessatti kaafaman hojiiwwan ogbarruu isiniif dhiyeessu. Waarii ogbarruu. afaan